Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuno ada shiro qayyawat ya kakajada isne fatima. Mungkin aku no qayyawat itu lagu sendiri. Kana fakata qayyawat ini. Kuna shunkurti isaati. Shunkurti di ma baro jeda musan. Kanatti karattamne harkaan seeraan yoo hojjetu barbaadda harkaan maashiniinis gaafachuu dandeettu garuu harkaan muree jira guutuu isaa akka wal fakkaatutti jechuudha. Kunuunti qimamii isaa jechuudha. Qimamii isaan hojjedhu kunni qimamii isaati. Kun ammoo barbareedha. Kun ammoo qullubbii fi zinjibiila jechuudha. Kun ammoo qimamii shirooti. Kana fakkaata jechuudha. Qayyawati akkanatti guyyaa jirra. Yoo amma bilchaatee jira. Hagani sirriitti hubatu walumaan gaannaa jechuudha. Kun dijaaja qopheeffadhee jira. Gara dhumaatii kan deema. Kun ammoo jaayiza jechuudha. Boxaaxisaa fi kaarootiidha. Dinnichaa jechuudha. Halliccaadha. Isaan akkatti hojjannu wajjin argina. Hanga siifuttuu nagaan tura isiniin jedha kunoo kana fakkaata. Shunkurtiin qophaa'ee jira. Lukkuutti buusu qofatu nu hafe. No kana fakkaata. Kuna dijaajatti buufatutti hin jira. Waxiin kunoo ga'ee jira, dhumee jira, hojjetameeti. Hallichaanis kunoo kana fakkaata. Kunis xiqidiqqoomman jedhama. Xiqilii jechuudha. Gorodii isaa xabbafamee jira akkanatti. Akka inni itti hojjetamu ammoo hin waraabneeyyuu. Shunkurtii didiqqeessitanii murtanii zinjibilaa fi tuuma sirriitti bulleessitanii tumtanii aqulaallaatanii deebitanii kaatanii xiqilii diqqeessitanii murtanii itti deebistanii dabaltanii isaa aqulaallaatanii walitti dabaltanii jechuudha. Irraan ammoo qaaraa jechuudha. Filfilii diqqeessitanii murtanii walitti maxxanii gorodii isaa xibsiidha jechuudha. Akkasitti xabbafama. Kunoo kana fakkaata. Kanaaf ammoo walitti deebinaanii isiniin jedha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtu hordoftoota feeneeti. Hadha kana fakkaata ka shaan kenna. Barri irra jira mana rakkoon qabu. Saadollee mee muraad yalla ta'ala nyaadha. Yalla maashaallah tabarakallah qaamiin namatti tola.
Daa'imman tanaaf qopheessine eeyyiba saadoo cafaqi walla. Kana fakkaataa koottaatti dhiyaadhaa nyaadhaa baay'eenatiin illee hojjetamee jira. Ahsan ishee. Rashuu dootaa jiru.